بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله. Obboleeyyan keenya, akkuma darsii dabarte keessatti waa'ee seenaa dhaloota rasuulaa irraa dubbannee turre, garuu darsii sanaa hin xumurree karatti dhaabnee, inshaa Allah yoo rabbi nuun fedhetti deebine jenne. Kunu akkuma jenne sanitti har'aas dhufnee jirra. Inshaa Allah yoo rabbiin nuun fedhe waliin turra, itti guunna darsii san. Isinis waa'ee maaliiti? Nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhalachuun isaadhaa gaafa baatii Rabiicun Awwal keessa jenne. Gaafa baatii sana keessaayis guyyaa 12ffaati jenne. Guyyaa sana Aaminaan haala kamiin rasuula keenya deesse? Nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa deessu kophaasii jirti. Akkuma adeerri rasuula Abdul Muttalib biraa gara Kaabaadhaatti bahee xawaafuudhaaf ilmaan isaa fudhatee waliin kutanii, garuu isin kophaasii mana jirti. Gaafa sana waa baay'ee isii wajji qunnamee ture, walaakin gara boodarraa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dirmatee fi dubartoonni itti dhufan jenne. Dubartoota nama afur dhadheeraa kan akkaan ifu sana garte jenne. Isaan sunis eenyu jennaan, jarri afran nabi Aaminaatti, haadha rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti dhufan suni, jarri sun eenyufaadha? Isaan sanirraa takka haadha nabiyyallaahi Ciisaadhaati, yani Maryam jechuudha. Isaan kana isiidhaa fi akkasuma Aasiyaa binti Muzaaxim, akkasuma ammaas haadha warraa nabiyyallaahi Ibraahim Saaraa, akkasuma ammaas Haajaraa. Jara afran kana kan gaafa san dhufan, gaafa san gara Aaminaadhaa dhufan. Isiin maal jetti? Jarri kun gaafa gara kiyya dhufan haala fooleen isaanii urgooftu, huccuu adaanadii bareedduu uffatanii gara kiyya dhufanii jetti. فقلت لهن, isaan sanii nin jedhe. Maaliin jedheen? من أنتن اللاتي من الله علي بكن في وحدتي? Isin eenyusa ka rabbiin anaa kophaa kiyya jiru isinii kana naa fide kana? Eenyu isin, nama akkamii jedheen gaafadhe jetti jara amma reefu dubbanne sana maqaa isaanii. وفرج بكن كربتي, rakkoo nan keessa jiru kanaas isiniin rabbiin narraa baase isin eenyu jettee gaafa Aaminaan haati rasuula keenyaa isaan gaafattu, isaanis maqaa isaanii deebisanii fi maal jedhaniin? قالت الأولى, isiin duraadhaan jetteen, أنا مريم بنت عمران، والتي على يسارك سارة زوجة إبراهيم. Ani Maryam intala Cimraanii jetteen. Garuu isiin gara bitaatti jirtu suni yoo eenyu jennaan, haadha warraa nabiyyallaahi Ibrahiim Saaraa isiidha jette. والتي تناديك من خلفك, tanammoo si duuba keetii si waamaa jirtu tunoo eenyu jennaan, فقالت, ni jette, هاجر أم إسماعيل, Haajaraadha, haadha nabiyyallaahi Ismaa'ilii, tasi duubaadhaa si waamaa jirtu tun isiisanii jette. والتي أمامك, isiin ammoo fuuldura keetitti ati isii argaa jirtu tun آسية بنت مزاحم, Aasiyaa intala Muzaaximii. Jara afran kana jarri Aaminaa isii deeggaruudhaaf dhufan gaafa rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam nuuf deessu, jara afran kanaatu itti dhufe jedha. قالت آمنة, gaafa kana Aaminaan maal jetti? وفي تلك الساعة رأيت الشهب تتطاير, yeroo kana annin arga jetti. Maal? Urjii tana tan akkanatti akkana barariitu tanaan argaa jetti. يمينا وشمالا, bitaa fi mirga tan sochootu urjii tanaan argaa. وأوحى الله تعالى إلى رضوان, gaafa sani gaafa rabbiin سبحانه وتعالى رضوان ittis waxyii godhee maal jedheen? يا رضوان زين الجنان, يا رضوان jannata miidhagsii bareech, وصف على غرفها الحور والولدان, akkasuma حور العين fi ولدان المخلدين saffii galchi, mana sii keessatti saffii galchi. Gaafa sani gaafa rabbiin سبحانه وتعالى Ridwaanitti waxyii kana godhe, gaafa isin nabiyyallaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuuf dahuu deemtu san. ومال الكرسي عجبا, gaafa ammaas kursiyyiilleen ajaa'ibaaf uumaa rabbii kana, subhaanallah, dhaloota nabi Muhammad kanaaf ajaa'ibsiifachuudhaaf jecha jallate. واهتز العرش طربا عرشينيس gammachuudhaaf kan socho'e gaafa sani jedha. وخرت الملائكة سجدا ملائكة gaafni isaan sujuudaaf bu'an gaafa kana وما الثقلان kan ilmi namaatii fi jinniilleen gammadanii utaalanii gammachuu isaanii ibsatan gaafa san jedha. وقيل يا مالك أغلق أبواب النيران gaafa san ammallee jedhamee jira. يا مالك hulaa cadaabaa cufi وصفد الشياطين akkasuma shayxaanaas cufi shayxaanaas qollafi isaan hundaa'u shayxaana hidhi. لهبوط الملائكة ملائكة المقربين waan maleykaan bu'u jirtuuf jecha shayxaana kana qabii hidhii gaafa sani gaafni isaan jedhame maalikiin. قالت آمنة أماس آمنة نجت ولم يأخذني ما يأخذ النساء من الطلق garuu yeroo kana hundaahu wanni silaa dhalatti dhufaa ciniinmuun natti hin dhufne jette. إلا أني أعرق عرقا شديدا hagammaatti ani hurkaa jabduu narraa bahu jira. كالمسك الأذفر لم أعهده قبل ذلك من نفسي akka miskiidhaatti urgoofti hurkaa narraa buutu kun takkaa waan ani argin urgaa ajaa'ibaa kanaatu narraa baha yeroo san. فشكوت العطش dheebuun natti dhuftee nan dheebadhe jedhee dheebuu himadhe jedhe. فإذا بملك ناولني شربة من الفضة yeruma kana maleekichi tokko dhugaatii bareedduu tan fiddaa irraa taate kan fiddaa adii irraa ta'e yaani dhugaatii bareedduu mi'ooytuu naa fide yeroo kana jetti. فيها شراب أحلى من العسل dhugaatiin sun mi'aa'ina keessa das jechuu keessa deemarra mi'ooti. وأبرد من الثلج qabbana keessa maas hancabbiirra qabbanoofti jedha. وأزكى رائحة من المسك akkasuma urgaan siidhaatis miskii daran caalti. فتناولتها فشربتها فأضاء علي منها نور عظيم fudhadheetiin gaafa sana isii kana dhugee yeroo kana ganaa wali ifaan narraa bahe ifaan guddaan tokko dirgim jedhe ifaan gaafa kana ifee bahe. فحرت لذلك kanaafis nan ajaa'ibsiifadhe ifaan irraa bahe. وجعلت أنظر يمينا وشمالا bitaa fi mirga kiyya kana gamana laalee garana laaluun eegale jetti gaafa kana waan ajaa'ibaa argaa jirti. وقد اشتد بي الطلق ammaan tana gahe yeroo kana amma ciniinmuun kan natti jabaataa jiru jettee gaafa kana amma fitti dhagahuu eegalte. فبينما أنا كذلك osuma ana kanatti jiru فإذا أنا بطائر عظيم أبيض allaattiin adiin tokko dhufee gara kiyya dhufa. قد دخل علي narra seenee وأمر بجانبة جناحيه goflaa saadhaa kana akkana narra garaa kiyya kanarra akkanatti oofa. قال ni jedha yeroo sana انزل يا نبي الله يا نبي ربي mee nuuf dhaladhu nuuf bu'i. فأعانني عالم الغيب والشهادة على تسهيل الولادة فوضعت الحبيب محمدا رب سبحانه وتعالى إني غيبي لا في وأنما برجل هنده كان بيخو يروخنا نغرغاري أكس النبي كان محمد صلى الله عليه وسلم أني ده الدنيا كانت كستين ملتي يتي. وفي هذا قال الشاعر وهما كنا كيست أماس ولا ليس عربة كمال جد المصطفى خير العوالم أحمد يا سادتي صلوا عليه لتسعدوا صلى عليك يا علم الهدى يا من له اسمه أحمد ومحمد ولد الحبيب وخده متورد والنور من وجناته يتوقد قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد. أكنا جد جد ولا ليسان وهي نبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم إسا كيستي كان جدي دبته المصطفى خير العوالم أحمد بر نبي كenya مصطفى الرجال عالم كان هنداتي يا سادتي صلوا عليه لتسعدوا isin hundinuu salawaata isarratti buusaadha akka milkooftaniif jecha. صلى عليك يا علم الهدى من له اسمه أحمد ومحمد رب سبحانه وتعالى نجيا في رحمة سرت بوسي جرا يا نما مكان سادا أحمدي في محمدي ولد الحبيب وخده متورد والنور من وجناته يتوقد نبي كenya dhalatan gaafa nuuf dhalatan haala fuulli saada ifaa taheen nabiyyiin keenya Muhammad addunyaa kanatti nuuf bahan. قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد. ملائكانس gaafa san jette jedha. Nabiyyi jaalalleen Rabbii dhalatee jira. Garuu namni isa fakkaatu abadan ganaa inumaa hin dhalatu, inumaas hin dhalannees, ganaallee hin dhalatu gaafa san jette jedha maleeykaalleen. Kun hundinuu maaliif tahe? Rasuula Rabbii kabajaa isaatiif Rabbii waa hundarra caalchisee, makhluuqa isaa kana hundarraahuu sadarkaa ol aanaa kenneef nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Way haatummaan isa kana deeysee huwaa milkooftee sababa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahuudhaatiin. Qaalat Aamina, Aaminaan ammallee seenaa waahee isa dhaluudhaa kana ni dubbatti. Falammaa wadactu rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam, gaafan rasuula Rabbii ani isa dahu, ra'aytuhu raafican ra'sahu ila samaa, mataa isaadhaa gara samii ka ol fuudhuun argee jetti. Mataa isaadhaa gara samii ol fuudheeti akka haala kanaan dhalate jette nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushiiran bi'usbucihi fahtamalahu Jibriil, quba isaatiin akkasi gara samiidhaa ol ishaaraa haala taheen yeroo kana Jibriil ofitti qabe, Jibriil isa ofitti hammate. Waxaarat bihi almalaa'ika, maleeykaalleen gaafa kana isa fuutee isa baadhattee gammachuu keessa gammadde jedha. Walaffahu Mikaa'iil fi thawbin abyada min aljanna, Mikaa'iilis huccuu jannatarraa taheen isa fuudhee isa shaffane. Isa maal godhe? Huccuu jannatarraa tahe fuudhee huccuu kanatti qabe jedha. Subhaanallah, maleeykaan hundinuu dhalatuu rasuulaatiif akkanatti gammadan. Muslimni inumaahu dhaloota rasuulaatiif gammaduun barbaachisaadha. Akka garii warra jallinni qalbii isaanii keessa jirutti gaafa mawluuda jedhan, gaafa dhaloota rasuulaa jedhan gaddu sanii miti. Hunoo maleeykaan hundi mee gaafa dhaloota rasuulaa hagam takka gammadan. Sababaa rasuulli dhalatuudhaatiin nu hundinuu wallaalummaa keessaa baane. Wallaahi, sababaa nabi Muhammadiin nutis irra caaltuu ummataa taane. Isaan khayrii gurguddoo hunda arganne. Nabi Muhammad jechuun nama fadliin isaadhaa dhumatuu miti. Nabi Muhammad jechuun nama khayriin isaadhaa lakkoynee fixuu miti. Ni'maan Rabbiin nuuf kenne irraa isa kana. Nabiyyi keenya ni'maa waan Rabbiin nurratti arjoome lakkoynee fixuu hin dandeenyu. اللهم اجمعنا بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الجنة في أعلى عليين يا رب العالمين. ور نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسا وجين جنة كيسة أو سر ربنا هتاسسو ور إسا والقنمي أكسم منام كشت اللي إسا أرجسان ربنا هتاسسو. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.